Baqqalaas faarsuu miti, Jawaaris faarsuu irra hin jiru. Yeroon itti wal faarsinu guyyaan isaan geenye. Eegammoo rakkoo uummata Oromoo ilaaluudhaaf, hordofuudhaaf dhuftan erga ta'eeti walitti haasofnee miidiyaatti nuuf darbuudha malee isin illee qabanii hidhuu danda'u. Isinii gala miti. Achirratti waan hin dubbachuu barbaadu rakkoon akka Oromiyaa guutuutti iyyuu jiru waa'ee waraana bilisummaa Oromoo fi waa'ee abaa'uuti. Kanaaf egaa waraana bilisummaa Oromoo kan hiikkachiisuu danda'u dhimmi inni hidhateef sun qeerroo dhagaa darbachaa jettan karaa cufaa jiran jettan sana kan hiikkachiisuu danda'u kan dhaabuu danda'u dhimmi isaan hidhatan suniif yoo galma ga'e waraanni bilisummaa Oromoo maal hojjeta jaakkaa keessa dhimmichi galma utoo hin ga'iin qeerroon illee dhagaa darbachuu dhiisu isin durallee dhaabachuu dhiisu eessallee dhaabachuu dhiisu dhimmi sun jiraannaan dhimmi sun hiikamnaanii jaarsummaa tokko hin barbaadu dhimmi amma yoo argitaniitu ta'e jaarsummaatu deemaa jedhanan illee hin argine jaarsummaan kuni waraanaaf lola gidduu yookaan immoo nagaadhaa fi waan kana gidduu jaarsummaan hin barbaachisu adda bilisummaa Oromoo xinnummaa keenyaa ilaalaa guddanne nuti nuuf haaraa miti biyyuma keessattis beenna adda bilisummaa Oromoo duroo gamatti ilaalee tulluu jigsuu danda'a akkamittiin waajjira tokkollee banachuu dadhabe rakkootu mudateetu malee adda bilisummaa Oromoo hanga har'aatti waajjira banachuu hin dadhabne fakkeenyaaf waan hin finashqannoo irra geellee dhagaa jirra hooggantoota adda bilisummaa Oromoo Finfinnee jiran illee dhagaa jirra ituu adda bilisummaa Oromoo rakkoo jiru kana uummata isaatti gadi ba'ee dubbateeti qaamii sadaffaa isaan jedhan uummata kana waan ta'eef Oromiyaan maal akka isheen taatu isinis beektu nutis beennaa jechaan kana yoo isaan isin dhagaan itti himuu danda'u qabdu. Inni biraani kan jeequmsi Oromiyaa keessatti ta'u akkas ta'aa jiru Oromoon mootummaa mataa isaa dhabuu isaati. Otoo mootummaa qabaanne biyya keenya irraa hin godaannu turre. Otoo mootummaa qabaanne abbaan arge dhufee qe'ee keenya irratti nu ajjeesu ture. Nuti amma kan barbaannu furmaata malee waliin haasofnee deemuu miti. Tolaanis badhaasaanis Gabratsaadiqis nu feeman haasofsiisaa deebi'aa ture. Rakkoon furmaati nu nama barbaannu mootummaa mataa keenya mootummaa lafarraa nu buqqisne. Mootummaa rakkina keenya nuu furu dhaabbachuudha malee nuti lammaa kaasnee Baqqalaa kaa'u miti karoorri keenya. Yookaan immoo Baqqalaa kaasnee Jawaarii kaa'u miti. Sirni sun jijjiirame sirni nuun barbaannu sun gad dhaabbate mootummaa mataa keenya biyya mataa keenya ijaarrachuu barbaanna. Uummata Oromoo kaleessas taanaan namoota biyyaa dhufe. Ani ofii koof naannoo gara Begii kanatti guddadhe. Yoo buna ciraa dhufan illee lafa kenneefi buna kenneefiitu namoota Oromoonsaa ture. Oromoon namaa wajjin jiraachuuf uummati Oromoo suusii hin qabu. Uummata Oromoo ofitti hammatee jiraachisa malee hamataa miti Oromoon. Hammatee uummata kana jiraachisuu hin danda'a. Namooti nu wajjin jiraachuu fedhan immoo nu wajjin biyya keenya keessa jiraachuu barbaadan akka isaan hojjechuu danda'u. Mirga hojjechuu danda'u, mirga barachuu danda'u, mirga lubbuun jiraachuu qabu. Garuu mirga abbaa biyyummaa nurratti hin qaban. Abbaan biyyaa kan ta'uu danda'u Oromoodhaaf Oromoo qofaadha. Kan isin beekuu qabdan. Inni kan biraa gaaffii obbo Baqqalaan sila namoota isin duraaf dhagaa waan akkasii kan jechaa turan. Abbaa gadaa nuti duri abbaa gadaa nuti beennu abbaa gadaa yoo dubbiin jallate illee lolaaf uummata isaa leenjisee lolatti baasu ture. Namooti amma abbaa gadaa ta'anis jaarsolee biraa ta'anis dabballee opiidiyooti. Akkasuma miti. Eenyuun dhageenya gaa? Eenyuutu dhageenya? Namni nuun duukaa deemne jennu nu fudhatee galaanatti nu naquu deemaa jira. Eenyuun dhaggeeffan? Namooti kun dhugaadhaaf dubbatu ta'e dhugaadhaaf akka gadaa kaleessaa sanatti yoo hojjetu ta'e qeerroon kun hundumtuu dhaga'uudhaaf qophiidha. Isa kana sirreessaatti hin jedhaani yoo isaanis hin dhagaanii jechaan. Kaayyoon isaan lafarraa nu buqqisanii akka durii doolaarri biyya seenaan hin jiruun si'a. Doolaarri kun yoo seenuu baate namoota qeerraa buqqisanii ittiin doolaara kadhatu. Sinii gala miti? Nuti har'allee jechaadha. Kan nuun qabsoo gaggeessaa jirruufis itti qabsaa jirrus itti du'aa jirrus mirga abbaa biyyummaa keenya mirkaneeffachuudha malee eenyuun tokko rakkoon kun akka nu mudatu hin beekna. Abbaan barbaade dhufee abbaan barbaade bu'uu kana miti. Kaleessallee Iyyaasuun illee Oromoo ture impaayera kana keessatti. Yoo seenaa dubbistanii jechaadha.
Kanaaf nuti Oromoo qofaa nu bushuudhaan qofa osoo hin taane rakkoon keenya kun kan guyyaan itti qabamu otoo hin taane har'a mataasaa yoo wareegama barbaachise illee qeerroon kun hundaa wareegamaaf qophaa'eera. Yoo lubbuu baasuun barbaachise illee lubbuutti kaffaluuf qophiidha nuti. Kanaaf yoo hoggana nuti barbaannu hoggana akka uummati isaa fedhetti deemu malee akka fedhetti nu deemsisu hin barbaannu nuti. Har'as kana quba qabaachuu qabdu jechaadha. Inni kan biraa Abiyyiinis Lammaanis ta'e keenyuma. Isinis keenyuma abbaan barbaade keenyuma. Baqqalee mana hidhaa baasuuf lubbuutti kaffalaa turre. Namoota qabsaa'ota biyyatti gashuudhaaf lubbuutti kaffalaa turre. Bilisummaa keenya argachuuf illee lubbuu kan nu kaffachiisu yoo ta'e qophiidha nuti jedhanii asirratti dubbachuu barbaada. Galatooma. Bara 2000 keessa miilineemiitti